نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله، فإن الصيام عبادة عظيمة تجعلها فإن الصيام عبادة عظيمة تجعلها أكثر قبولا وأثرا في النفس من أبرزها. Rabbii keessan sodaadha, ummata Islaamaa. Soomanni ibaadaa guddittiidha, ibaadaa gurguddoodha. Soomanni mataansaa ichi keessatti adabaa jira. Tajcaluhaa akthara qabuulan, tan gartee akka hedduu namarraa qeebalamu gootu jira jechuu. Adaba soomana keessatti namarraa barbaachisu jira, ka akka inni qeebalamu godhu jechuu. Wa atharan fi nafsi, ka lubbuu keessatti asxaa guddoo bareedaa qabu jechuu. Min abrazihaa, irra guddaa waan soomana keessatti adabni namni dalaguu qabu, tokkoffaa irratti al-ikhlaasu lillaahi azza wa jalla, ikhlaasa Rabbumaaf jecha waan dalagan dalaguudha. Soomana gurra gooteeti, soomana guddiftee akka inni akkaan qeebalamu gootee, akka asxaa guddaa soomanni fidu namaaf gootii jechuu ikhlaasa qabaachuun. قال الله عز وجل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Hin ajajamne tokkoon khalqiidhaatu akka Rabbi gabbaraniif malee, mukhlisiina, qulqulleessoo haala ta'aniin cibaadaa Rabbiiti jechuudha. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Namni Rabbiin qunnama jechuun sodaatu haa dalagaa gaarii dalagu, ammoo dalagaa gaarii san keessa shirkiin dalagin, garsiifannaadhaan gurra barbaadaaniya. Ikhlaasni waan jabaadhaa, ibaadaan samaraa faayidaa isiidhaati jechuu ikhlaasni. Kanaaf adabni soomanaa namtichi ikhlaasa qabaachuudha tokko. Lammaffaa irratti hifzu lisaani wal jawaarih, qaama tiifachuudha, ammallee arraballee tiifachuudha. Arraba keetii fi qaama keetis tiifachuudha. Arraba waan hin taaneen dubbachuurraa, qaama kee bakka hin taane dhaabuurraa iftiisuudhaatu adaba nama soomana qarkaa qabuutii jechuudha. Bilibtiaadi anil kadhib, akkami sun kijibarraa fagaachuu, waan namiimati walin nama diruurraa fagaachuu, faradarraa fagaachuu, kijiba nama walit diruu, wal ghiibati, nama hamachuu, wal jidaal, falmaa heddummeessuurraa fagaachuudha. Namni soomana qabu falmaan heddummeessu, hin kijibu, hin hamatu, nama walitti hin faradu, nama walitti hin diru jechuu. فالصيام ليس امتناع الطعام والشراب فقط. Soomanni nyaata dhugaatii dhiisuu qofaa miti. Waa hedduurraa soomanan: ijji soomana, gurri soomana, harki soomana, miilli soomana, guutuun qaama keetiitu soomanaa jechuu. Sadaffaa, al-ikthaaru min axxaacaati, ibaadaa heddummeessu. Adabni namicha nin soomana juu, eega soomanuun kee hin oolin, eega laffaatee agabuun kee hin oolin, waan adaba isarraa barbaachisu guuttachuudha. Suni sadaffaa irratti xaa'aa ibaadaa jechuu heddummeessuudha qabaa. Sun maal? Mislu qira'atil Qur'aan, akka Qur'aana qara'uudha, wazikri, zikrii heddummeessuu, min at-tasbiih wat-tahliil wat-tahmiidi, subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar. Ammas achumaan Qur'aana qara'uu, ammas deebitee du'aa'ii kadhachuu, kun hundinuu adaba soomanaaf barbaachisuu jechuu. Rabbii kee du'aa'ii kadhachuudha jechuu. Wassadaqati, sadaqaa kannachuu. فإن البركة فيها أعظم. Barakaan maaliif sadaqachuun maas؟ فهي تزيد من بركة الصيام. Barakaa soomanaati siif dabalti sadaqaan ati sadaqattu jechuu. Afraffaa irratti ta'jiilul fixri, adabni namicha soomanu furaa jerjersuun akka yahuudaatti hanga dukkanti wali qil jettu bira teessee eeguun shari'aa islaamaa keessatti dhoorkuadha. Aduun sirraa gad seennaan Nabiin Rabbi sallallaahu aleyhi wasallami hogguuniifi guyyaan as garagale halkan achi garagalan soomana keessan furaadhaa je, faqad afxara saa'imu je. Kanaafuu soomana hogguu aduun gadi seente furaa jerjersuudha. Wanni itti furtu timira, san dhabnaan bishaan yookaa hoo waan akka khudraaleedhaatti furtaa jechuudha laal. Habab faa waan adda addaa tana waan qaama keetiifis dawaadhaa jechuudha. Achumaan as-suhuuru, adabni namicha soomana hiraabbachuudha. Kan hiraaba nyaanne walitti kana shir godhuun fiihi da'afun liljism, qaama si laaffafti, barakaa qaama keessaa si fuuti, barakaa amala kee keessaa fuuti. Akki itti gootu, namni hiraaba hin nyaatin humna dilas hin qabu waan ta'eef ibaadaa hedduu dalaguu waan hin dandeenyeef hiraabbadhaadhaa jee Nabiin aleyhi salaatu wassalaam, qaala tasahharuu fa inna fi suhuuri barakatan, hiraabbadhaa, hiraabbachuu keessatti barakaatu jira jee. Barakaan ta dalagaatis ni jirti, ta qaamaatis ni jirti, ta adda addaatu jira jechuu. Nabi Muhammadiitu ergame. Kanaan nutti ergamee jechuu. Hiraabbadhaa jechuudhaan nutti ergame qabachuudha qabna. Walaw jar'ata maayin, odoo bishaan tara takka guruj godhuullee taate hiraabbachuun sunnaa Nabiiti, adaba sallallahu alaihi wasallam, adaba nama soomanuuti jechuu. Akkasuma ammaas waddu'aa'u indal ifxaari, bakka furanitti du'aa'ii godhachuun barbaachisaadha. Adabni nama soomanuu yeroo soomana furuu deemtu akkanuma bishaanif fiiguu dura, waan nyaattuf fiiguu dura du'aa'ii yoggaa furaadhaa tan deeffamnee jira, Nabiin sallallahu alaihi wasallami tan dubbate. Akkasitti du'aa'iin ifxaara biratti taate bakka furiinsaatti taate hin deeffamtu jedhan. Saniif du'aa'ii kadhachuudha adabni nama soomanuu. Ee maal ja'a? Allaahumma laka sumtu wa alaa rizqika afxartu. Zahaba az-zama'u wabtallat al-uruuq wa sabata al-ajr inshaa Allah. Akkana je'eeti achi booda soomana isaa furuudha qabaa jechu, furee akkas je'ee hoggaa furu kana jechuudha qabaa jechu. Kanaafuu du'aa'ii yeroo soomanaa san waan Rabbi isaa laaffise hoggaa furu san du'aa'iin kadhamteen tees hin deeffamtu, waan akkanaa kana godhachuudha qaba. Aquulu qawli haazaa astaghfirullah lii wa lakum innahu huwal ghafuurur rahiim. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه. الحمد لله الذي جعل الصيام عبادة عظيمة للمتقين، كما قال تعالى: لعلكم تتقون. يا أيها الناس اتقوا الله واحفظوا صيامكم عن المبطلات. Orman, Rabbii keessan sodaadhaa, waan soomana fururraa fagaadhaadhaa, waan soomana nama duraa fururraa fagaadhaadhaa jedha. Maaliif? Hunaaka umuurun izaa fa'alaha as-saa'imu afsadat soomahu. As bakka tanatti waa hedduu jira waan hogguu waan san dalagan namticha soomana qabu dura soomanni isaa furamuutu jira. Kanaafuu jabaannee firraa eeguu qabna. Wa min abrazihaa, akkuma beekamu irra guddaa isii irraa al-aklu wa shurb, nyaachuu fi dhuguu yoggaa ta'u, lammaffaan isiidha al-jimaa'u fi nahaari Ramadaan, guyyaa Ramadaanaa keessatti saalqunnamtii geggeessuudha jechu guyyaa Ramadaanaa keessatti. Kaffaaraan isiidhaa kaffaaraa guddaadha. Wanni isiin namarra sabachiiftu waan guddaadha. Namni guyyaa Ramadaanaa keessatti haadha mana isaatti dhiyaate guyyaa Ramadaanaa keessatti kaffaaraa gurguddootu isarra jira. Yookaa baatii 2 guutuu kan jiddutti hin furre soomanuudha qaba. Sittiina miskiinan yookaa miskiina 60 nyaachisuudha qaba jechuudha. Yookaa hoo itqu raqabatiin, gabra tokko. bilisoomsuudha qabaa jechu. Soomanni bultii jahaatam guutuu sirra ka sabatu sababaa kanaatiin waan ta'uuf, kuni furuu qofaa odoo hin ta'in waan guddoodha namarra sabachiisa. Kanaaf soomana keessan tiifachuudha qabdan. Sadaffaa irratti al-istimnaa'u amdan duuna man al-istiqaa'u amdan duuna man ghalabahu. Ammaas haqqisaa ofirra barbaaduudha. Beekaadha nama haqqisaan injifate odoo hin ta'in, ifi harka keetiin quba laagaa if keeysee yoo haqqisaa ifirraa deebiste, soomana kee ifii furte harka keetiin. Wa ammaa man ghalabahu, namni immoo ifii isa injifate, ka dirqiidhaan isarraa gad naqame, falaa, soomanni hin furamne jechuu. Soomanni duraa hin furamne jechuu namicha kana. Kanaafuu soomana isaa akkanatti tiiyfachuudha qaba. Warraabi'u al-istimnaa, afreeffaan istimnaa jechuun harka ifiitiin maniyyii ifirra barbaaduun waan soomana nama duraa furaati. Harka keetiin yooniif if qaqqabattee, if naanneessitee maniyyii ifirraa baaste, soomanni kee sirraa furamee qadaadhaatu sirra wajjaba. Kanaafuu if eeggachuudha qabda, obboleessa kiyya. Ammas akkasuma shanaffaa isaalu shay'in alal jawfi, wanni takka qaama keessaatti gara alaati yoo si seene, soomanni kee ni furamaa jechu. Sun maali? Dawaa afaaniin fudhatuu, dawaa funyaaniin fudhatuu, kun hundinuu mimmaa yufxiru sooma, waan soomana furaatii jechu. Ammoo qaama kee ka qaawwa banamaa hin ta'in keessatti lilmeedhaan yoo si naqan dawaa, falaa yufxiru sooma, sooma hin furuu jechu. Kun lilmeedhaan dawaa qaama si naquun soomana hin furu, illaa izaa kaanat al-ibratu mimmaa yataghazzaa bihi al-insaanu wa yastaghni ani al-ta'aami, yoonii fi lilmee nyaataan namni duroomu tan gartee dhiyana qaamaan namaa kennitu taate malee, glucose qaamatti nyaata namaa kennu yoo ta'e malee, kan dawaa qaama keessatti naqu saniin soomanni hin furamuu jaabo. Akkasitti eeggachuudha qabaa jechuudha. Walhuqnatu, amma san qofa osoo hin ta'in, namichi fakkeenyaaf baasuurfaan itti jiru yoo dawaa gara hudduudhaatiin gara duburaatiin naqatees soomanni isaa ni furamaa jechuudha. Akkasitti eeggachuudha qabna soomana. Wal hijaamatu izaa kasura damu, hoobbannaan yoggaa dhiigni hedduu namarraa harkifames, li'annahu yudcifu aljisma, waan qaama laaffisuuf, yabxulu soomu bihaa inda kasiirin min alulamaa, soomanni isiidhaan ni furamaa. Wa haazaa mazhabul hanaafilaati duuna mazhabi shaafi'iyyi. Alhayd wannifaas, ammas jahaffaan, ammas torbaffaan heydiin yoo guyyaa keessa dubartii takka isii soomanaan oolte, magriiba daqiiqaa 1 ka soomanni furuu hoome hafeef yookaan sokonduma 5 tan soomana furuudhaaf hafte, heydiin intala takka dhufte, soomanni isii badee jira waan ta'eef, qadaa guyyaa sanitti deebitee gaafa soomanni bahe qadaa gizee gandi Shawwaal sunnaa soomanu san, fardiin hanga soomanamuu sunnaan namaa waan hin taaneef jecha sunnaa soomanuu hin qabdu, fardii san soomanti. Namni qadaan guyyaa Ramadaanaa kana keessa soomana isaa balleesse, waan ammaan tana dubbanne kanaan namni soomana isaa balleesse Ramadaana keessatti, gizee Shawwaal seene Shawwaal soomanuu hin qabu, yoo soomanillee hin jiru hanga qadaan isarra jirutti. Dura dursee qadaa isarraa soomanuudha qaba. Nabiin sallallahu alaihi wasallam namtichi qadaan irra jirtu fa'iddat maal jeen duuba? Waman kaana mariidan aw alaa safarin fa'iddatun fa'afxara fa'iddatun je lakkaawee soomana je, min ayyaamin ukhara, guyyaa biroo irraa. Daftee kana dura soomanta malee sunnaatti aansuun umaa hin ta'u. Maaliif? Fardiin odoo sirra jirtuuti jechuudha. Kanaaf awin nifaas, yookaa dubartiin takka yoo dhalte soomanaan oolte, afaan maghriibaa qubeelal azaani, xiqqishuma azaana dura yoo dubartiin takka dhalte, soomana guyyaa sanii ni oolteen hin jaamu, qadaadha baaftii jechuudha. Kanaafuu soomana tiifachuudha qabna waan isa balleessurraa jechuudha. Fattaqullaah, aboo Rabbii keessan sodaadhaa. Fa inna siyaama waajibun, soomanni dirqamaa jechuudha. Dirqama Rabbiin asirratti namarra duyda namaarratti gadi buuse. Soomana kana tiysanii fixuudha qaban. Lubbuu fiidhaa. Waan soomana furaarraa, waan adaba isaa balleessaarraa tiifachuudha qaba. Akkuma arraba isaa qaceellotti eeggachuu jennetti, yeroo soomanaa keessatti akkaan tika soomana fiitiif yaadda'uudha. Soomanuun koo hin oolle. Yoo soomantee bakkaan hin gahin, faayidaan maali? Kanaaf fattaqullaah, Rabbi sodaadhaa. Soomanni ruknii takka guddoo arkaana Islaamaa shanan irraa ta'e, walaakin ja'ala waajiba ta'uudha wajjin ja'ala Allaahu fiihi yusran, laafintiidha Rabbiin keessa godhee jechuu. Kamaa qaala ta'aalaa: wamaa ja'ala alaykum fi ddiini min harajin, diin keessatti rakkoo cinqii isinirratti hin goone. Min harajin, cinqii Rabbiin isinirratti hin goone jechuudha. Haya, maaliif? Rabbiin nu xahaaruudha fedha. Soomanni kun nu xahaara. Ka cinqii qabuu miti. Cinqiin hanquma ati ittiin gorfamtu qofa. Mashaqqaan isiidha hamma ati ittiin gorfamtu qofaatu isa keessa jira. Ati beela'uun kee hikmaadha qabdi. Miskiinni amata guutuu beela'u akkam haa ta'u jettee akka ati itti sadaqattuuf jecha. Saniifi jechuu. Ammas qalbii tee tana shughli adda addaarraa nafsiyaatan qulqulleessuudhaaf. Soominni kan nyaatatti baay'isanii miti. Kan ibaadaatti baay'isani. Soomana keessa nyaata baay'isuun, ibaadaan kan hin baay'ifamne, eeybii soomanaati. Eeybii soomanaa eeggachuudha qabna. Nuti gizee gizummaan gagabbannu, gizee nuti calalayn, ka addi nu iftu baatii soomanaa ta'e. Nyaata gizee taan hin dhaqqabne, ka gizee taan hin godhanne, baatiin soomanaa dhufnaan wanni cufti qophaa'ee, namni duraan fuulli sumtuurees fuulli isaa ife. Maa ibaadaadhaan akkanatti hin ifne namni? Ibaadaan maaliif hin heddummaanne? Badala silaa nyaanni heddummaatu, badala wanni adda addaa heddummaatu, ibaadaan baay'achuudha qabdi. Ammaas Nabiin sallallahu aleyhi wasallami hadiis al-qudsii keessatti Rasuula Rabbii isaarraa akka odeeysetti: wamaa taqarraba ilayya ahadun, nam tokkollee waa natti hin dhiyaatu, bishay'in ahabba ilay, waan gara kiyya jaalatamtuu taateen tanatti hin dhiyaatan takka hin jirtu, mimaftaradtuhu alayhi, waanii isarra fardii godhe irraaya. Wanni Rabbitti hin dhiyaannu duraan dursinee sunnaa odon ta'in fardiidhaan Rabbi dhiyaatan. Namni galgala taraawii dhufee dhaabbatu, ka galgala taraawii salaatu, kan qunuuta eeggatee godhee xumuree mana galu, ka ammoo yeroo asii gale subiin isaa da'iifaa, kan zuhriin isaa hirriibaa, kan asriin isaa hirriibaa, kan asriin isaa dayya'amtuu godda'amtuudha, ka salaanni fardiidhaatu bakka dhabe sunnaadhaaf if dararee cinqatu sun, wanni Rabbitti hin dhiyaatan dura fardii akka ta'e hubachuudha qaba. Dura dursanii fardiidhaani Rabbii keenya dhiyaatan. Fardiin nama Rabbi dhiyaateetu sunnaan Rabbi dhiyaata. Gaafa fardiin tolte sunnaan tolte. Halkan asii taraawii dhaabbachaa, leeylii dhaabbachaa, waa cufa dhaabbachaadha. Salaanni zuurii godda'amee, subiin godda'amtee, asriin godda'amtee, magriibni godda'amuun waan isii gad eeybiidhaa dugda duniyaa kana gubbaa hin jirtu jechuudha. Wanni Rabbi dhiyaachuu hin danda'u jechuudha. Fardiidhaan dura Rabbi dhiyaatanii kana qaceellotti qulqulleessinee haa laallu, obboleessa kiyya. Wamaa ja'ala alaykum fiddiin min harajin, diin keessa cinqii isin irratti hin goone. Fasheekhul kabiir, jaarsi turkufaan soomana hin dandeenye, dadhabaan kan qonqoon yeroo hedduu rakkistu, wal mar'atul ajuuzatu, haadhoon aayyoon gartee dulloomtuu taatee dadhabbiin itti dhuftee jirtu, ta yoo soomante akkuma ijoollee xixiqqoodhaatti soomanni gaggabsu, fayyaa dhoorku. Rabbi olaanaa ta'e diin keessatti cinqii waan hin godhiniif jecha, ajaaza lahaa walahu alfixra, aayyoo sanii fi aabboo dulloome saniifis soomana san furuu Rabbiin hayyamsiiseefii jira. Diin yusrun, laafintiidha, walaysa bi'usrin, cinqiidhaa miti diinii. Saniif jecha wa yufdaa anhaa, isiirraa, yookaan wa anhu, isarraayis fidyaadhaatu irraa kannama. Likulli miskiinin muddun, miskiina tokkoof guyyatti muddii takka takka irraa kannamee oolaa jechu. Waman laa yurjaa bur falmariidu alladhii laa yurjaa bur'uhu, dhukkubsataan dhukkuba isaarraa ka'uun hin kajeelamne. Namni dhukkubni isaa itti dawaam ta'e, ka gizee hunda dhukkubsatu, ka dhukkuba irraa ka'uun isaa hin kajeelamne, kanaan wajjin soomanuu namtichi hin dandeenye. Guyyatti muddii takka isarraa kannamee akkuma nama soomaneetti isaa hisaabama. Akkasi qabadhaa, obboleeyyan kiyya. Soomanni yusriidha, laafinti ibaadaa laaftuudha, ulfaattuudhaa miti, hamtuudhaa miti. Kunoo akkana furmaanni isii keessa jiraa jechuu. Laal, yajuuzu lahumul fixru, jara kana soomana furuun isaaniif ni hayyamama guyyan middii takka ofirraa kannan, likulli miskiinin mudduun, muddii 30 guyyaa 30tti irraa kannama jarri hammi kun. Ammaas diin laafintiidha. Ulfina qabaachuu dhabuu keessatti, wal haamilu, dubartiin ulfa qabdu, izaa khaafat alaa nafsiha, hoggaa lubbuu isii irratti sodaatte, dayya'amuu, godda'amuu isiidhaatii fi godda'amuu ilmoo isiidhaa, in saamat, yoo soomante rakkoon gurguddaan ka isii irra geessu taate, ajaaza lahal fixru, furuu Rabbiin hayyameefii jira, alaa lisaani Muhammadin sallallahu aleyhi wasallam, arraba Nabi Muhammad irratti hayyamamteefii jirti jechuu. Laakiin tun irraa muddiin irraan kafalamu hoggaaniifi dhalte booda, ulfa isii hogguu deeyse booda maal godhuu qabdi? Bultii afurtamman sii fixattee soomana isiidhaa san soomanuudha qabdi jechuu. Wal murdic, isiin luysiftuu taate hoo, ta ilmoo luysiftu, izaa khaafat alaa waladihaa wa alaa nafsihaa, hoggaa lubbuu isii irra sodaatte yookaa ilmoon siidhaa sun goddaamuu sodaatte, fa afxarat, furte, fa alayha alqadaa'u min ayyaamin ukhara, guyyootii biroo lakkooytee hanga furte san soomanuudhaatu isirra jira, guyya guyyaan jiddutti jechuudha. Soomanni walitti dhaabbate waan daheessuuf, haala kana waan jiruuf jecha diin Rabbi laafintii tana keessa qaba. Wamaa ja'ala alaykum fiddiini min harajin, diin keessa cinqii isin irratti hin goone. Laal, walaakin yuriidu liyuxahhirakum, isin qulqulleessuudha fedhaa jechuu. Rabbiin nu qulqulleessuu waan fedheef jecha akkana jechuu. Kanaaf soomanni keenya qulqullaawee Rabbii keenyaa wajjin nagayaan soomana bareedaa ka Rabbiin nama geessu soomannee, ibaadaa qulqulluu ta hamarraa walabaa, tan gartee hannarraa walabaa, ta saamicharraa walabaa, ta zulmiirraa walabaa. Yoo tokko ka'ee si arrabse, waan hin taane siin jee, fa innii saa'imun, an soomanaan qaba jettee ati jala lafaa kaatee waan ulfaattuu sirra jira, kirikkirii, mujaadalaa, muggudii, arraba, shatmii, la'anii, abaarsa odoo saffaruuf hin ta'in, wanni Rabbiin irra kaaye, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhaamsa dabarse, abaarsa isaa saffaruu odoo hin ta'in, arraba isaa saffaruu odoo hin ta'in, mujaadalaa, muggudii, falmaa goggooyduu isaa wajji falmuu odoo hin ta'in, an yaquula fa innii saa'imun, an soomanaan qaba jetteeni if bira dabarsuudha. اللهم ارض عن ابي بكر وعمر وعن الصحابه رضي الله عنهم اجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات، انك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم فك اسرانا واسر المسلمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وخذ بناصيتنا للبر والتقوى. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم من ارادنا واراد المسلمين بسوء فاشغله في نفسه ورد كيده في نهره وتدميره يا رب العالمين. اللهم اهلك الكفرة والمشركين أعداءك أعداء الدين. اللهم اهلك الكفرة والمشركين أعداءك أعداء الدين. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم وفرق جمعهم وانصرنا عليهم. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.